Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warreen na dhageessanii yoonni kun yoo isin qaqqabee jedhe akka daawwattan abdiin qaba. Achumaanillee wannaa kana follow and subscribe tolchuu hin irraanfatina isiniin jecha. Appiin kun haaraadha, yeroo hedduu hin dhufne. Appii kana akka banattan akkuma TikTokii fi wayim YouTube'ti. Faayidaan isaa kana waliin ilaallu ta'an isiniin jedha. Kunoo akkuma argitan appii buzee kana akka itti fayyadamtanu isin affeeran isiniin jedha. Appii kana telegiraama qoran isinii kaa achirraa fuudhee gara Google Play Google isin geessa achi gadi buufattanii sanaan booda dhuftanii Google irratti akkaawuntii Google irraa qabdanu isinii akka banu taasiftaniin isiniin jecha. Kanaafuu itti fayyadama affeerraa kooti. Kanaafuu haalatti banannaa isaa imeelii keessan tokkotti rukuttanii sanaan booda immoo paaspoortii ofii keessanii yaadachuu dandeessanu itti rukutattanii isiniin jedha. Wanna kana biran darbina itti fayyadama dhugaan isiniin jedha. Itti fayyadama akkasiniin dabarree kaffalaa jira haala gaaliidhaan warreen irraa nyaataaran hedduudha. Kanaafuu isinillee bira hin darbinan isiniin jedha. Achii booda next kan jedhu kana rukuttanii interview paaspoortiidha. Paaspoortiin kee hin taanedha. Banadeen jira waan ta'eef silkii kanarratti kanaan lammaffata moo sadaffata waan banee jiru naan seenaan jiru. Sanaan booda hin seentanii erga seentanii booda wanni isin gootan baay'een illee hin jiru. Irratti gubbaa TikTok irraa ilaaltanuu fi wayin YouTube irraa wayin Facebook irraa ilaaltanuu gadi buuftanii wayin irraa kuttanii irraa murtanii irratti gadhiisuudha. Achii kaatanii nama yoo share gootan immoo $3 argattu. Ana jalaa yoo buufattan $3 argattu. Anaafillee $3 kennitu jechuudha. Kanaafuu biran darbina. Appiin kun appii bareeda, jabaadha, banadha. Banachuu isaa qallaalii waan ta'eef waan minaamin isin gaafatu hin qabu. Viidiyoo 10 yeroo irratti gadhiiftanii inni ofii jiraatiif jarri verify isinii godhanii kanaan booda waan isin rakkisu hin qabu. Akkaataa itti hojjetanuu fi haala irraa baafannaa isaa immoo isiniin tanima inshallah.